Garaa fi naannoo namummaa koo ishee na jaallatu kan dhabeetiin ala. Meettiin bilbilaa qoyaa dhuftuuti. Oh baby now, let me warm you up. Baby please. Manallee qulqulleessee fixe. Aga kana Har'a teessan dura oguun deddeebi'aa ijumaan si argu yoomiin dharraa ba'a siin hin deema. Isin har'a na laaltu mee narraa haa laaltu. Akkasiin godhuu qaba kaame. Akkas. Meettiin bilbilaa qoyaa dhuftuuti. Heloo geelee. Har'a siin barbaade na bira koottu mee. Manaan jira eh? Ee na bira akka dhuftuun barbaade dafi dafi. Eenyu seeni? Oh baby now. Dhuftee geelee akkami? Dhufee nagaame. Taa'i. Naguma. Naguma wallaahi naguma si barbaade. Taa'i mee. Wallaahi akkam jirtaati garuu? Nagaa galata Rabbii. Taa'i mee. Taa'e. Hayya. Akkamati? Akka wallaahi naguma. Maal nagumaan na barbaadde? Ee wallaahi naguma si barbaade. Nagaa wallaahi. Ati hoo akkam jirta sila? Ani nagaa qaba akkamati hojiin akkami? Bareeda wallaahi. Jiruuf jireen. Tansaadha wallaahi homaa miti homaa miti. Akkamati hojiin dalagaan akkami? Bareeda wallaahi. Akkami mee silaa qabbanti baranaa kun akkam kophaa kee jiraatta qabbantuu si fixxe maali? Homaa yaadutti hin jirtuu waa? Maali bitti libsii gurguddaa kana shan uffadhee ciisaa jiraa mi keessa badee? Qorra maaltu jira jetteeti? Dhugaa? Dhugaa waaqaa bitti libsii gurguddaa kana keessa seenee ciisaatiin jira. Qorra maaltu jira jetteeti keessa badee ciisaa jira. Maali ati ammallee biddilibsuma bira jirtaa siif hin galu wanti naa. Ahaa daate uffata miila namaa baanta. An bitti libsi maan baantaan se'ee bitti libsi biyya keenyaa baantu kana baani maal sanumaan se'aami. Amma sii galte kun ani bara kan biddilibsii sanii naasa'u biddilibsii nama hunda tuffataame. Ahaa akkas taanaaniin sanumaafin se'aamee maal. Maal jechuu keeti? Waa'ee biddilibsii simaa kaasee umire. Banarraa mana kana keessa kophaa jiraatte jette. Ahaa akkas taanaan kaa fagoon jirtu jechuudha. Ahaa wanni si waameefu sanumaaf himi. Hayyee odeessi meeqa? Bari fiiyyuu qaadhimaa tokko argadheetiin jira. Akkamiitinne? Kan miila lamaan deemu moo kan harka lamaan deemu argatte? Harkaanis miilaanis deemu. Hayyee geelee kanuma ajaa'ibaa argatte kaati dargaggeessi ka biyya kanaa ka oo ka miilaan deemu argame ka harkaan deemu hin argamu ati inumaa kanumaaf hin deemu argatteeyyu. Kuni carraa kiyya geelee kuni carraa namni carraa. Hayyee mee kanumaa ati taasiftu kun amma eessa jira leelaati? Kanuma akka ati na laaltuuf si waamee miree geelee. Bilbilaa qoyi. Hello. Haya dhufaa jirta? Haya dafi dafi. Akkasii dafeetiin dhufa. Hayyee nagaatti. Cufee deemuu qabaa. Oh baby now, let me warm you up. Baby please, let me love you much. Come on with me baby. Oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh. Baby now, let me warm you up. Oh baby please, let me love you much. Baby, baby, don't be cold, I will warm you. Every day I reach out. argattaarra. Wayi dhufe fakkaatti. Hayyee kee jalaa bani kaa. Hayyee isa fakkaatti. Wayi isa fakkaatti jalaa bana. Hayyee dhuftani? Dhufe. Nagaa? Akkamati? Jira. Taa'ime? Taa'i kunaas. Keessumaa dubbisa. Taa'i dubbifta. Akkam? Nagaa. Fayyum. Taa'i. Taa'i deebati. Akkami nagaame? Fayyaadha. Maal fakkaata? Galata Rabbiitti fayyaadha. Hayyee akkami wayya. Hayyee kunoo kana Khadija galee mucaan an jaaladha sin jedhe sun. Kanaaf kiyya ajaa'ibanummaa argatte maashaallah walitti. Akkasiimi? Maashaallah. Hayyee galee tiitana illee wal barata. Ayyee wal baran nuti Abdallaan jira. Hayyee anillee Khadija jira. Hayyee sin kolfaa taphadhaa gabbayeetiin dhufa hayyee. Akkasii? Taphadhaa malee. Okay. Ayyee akkamati fayyuma qabda? Sirra galata Rabbii. Maatiin hoo akkami? Nagaa qaba. Fayyaadhaa miti? Yoom dhuftee biyya kanaa gamguun? Hin turre amma ani amatuma lamaan as jira. Haa hin turre yukaatiinumaa dhiyoo dhufte. Ati hoo hedduu turte moo maal? Nani turee jira amata dheeraan as jira. Barsiif hin himne anaa fi geeleen tiyyatuun amata dheeraa as teenye turree jirra. Geeleen jedham? Geeluma tiyya ka Faaxumaa ka amma si waamte tana. Amata meeqa isin fayyadaniif? Yaa aboo nuti waggaa dheeraa as teenyee jirra lakkaawamuyyuu kan keenya. Isin baatiin akka taane jenne as keessa? Baatii takka yaa obboleessa kiyya nuti amata 7 ol jirra sin jedha kan keenya lakkaawamuyyuu. Ajaa'ibu baay'eetu nan jiru. Akkamitti akkana sin jechuu dandeesse ishiin garuu akkamitti baatii takka sin jetti? Ani egaa wal barre 2 beekte. Achumarratti akkami akkuma eegaa dhufellee hanqanaa nama tokkollee hin beeku heerumne maal naan jetteetiin akkasii wal barree wanta nafara niqaafaa bira geenye niqaafaa godhachuudha. Kanaaf Wayi ajaa'ibuma qabdi geeleen tiyyatuni. Kana hunda dhageessanii niqaa wal godhachuudha baatii takka sin jette. Egaa wal bartan isin 2 keessatti akkamitti duuba namaa oduun qoratiin niqaa godhachuu deemtaati. Micayyoon as turtee jirti amata dheeraa. Ashakkuma qabdi. Aboo jalaa kana kijiba sitti haasoftee bari'aa obboleessa kiyya ilmaan meeqa dhaltee asiyyuu biyyarra galfatte as turtee jirti intalooni. Ilmaan qabdi. Awwaabate. Mee kan jeeti? Annin fuudha jeetiin isii jaalala isiiti jecha halkanii fi guyyaa. Sila maaluma si gootee haga kijiba kana guutuu sitti haasoftu ati waan takka irra irratti baruu hin dandeenye maaluma si goote laata? Ayii lilmee wayii si waraabde ishee? Waa lilmee miti waan addaatiin na tuyxe intalti. Ayii dhiiruma tana maaluma goona nuti silaayyuu dhalaan badii qabdu dhiirumatu badii qaba. Ishiin maal ishiitii si bareedee haga kana guutuu jaalala halkaniif guyyaa si qabsiistee hirriba dhabdee fi haga kana geesse ati jaalala 2 jaalatte. Maalitti mi'a jaalattis falaqoo isaa jaalatu qabu. Yaa waatiin gowwoomin ishiin jaarsallee ni qabdi jaarsi ijoollee fudhatee biyya gale yookaasuu deebi'uu ni mala. Kanaafuu jaalala jettee mucayyoo irratti naasa'in. Tana jalaa dhahiiti kan akka keenyatu tattaa'u jirraati kan ilmaan qabdurraa ajaa maal qabdaa miti obboleessa koo. Wayituunis takkuma. An akkas hin jenneeti. Ati ilma lafa jirtaa? Wayi ofirratti barreessuun qaba jechuudha asirratti kaawwachuun qaba akka lafa jiru ani erguma biyyaa beeyyuu dalagaachin jira maallaqa walitti qabachuu malee waa'ee jaalalaachuu quban qabnu ammaan tana garuu ka dhiirumaa akka keetii kana kan ija nu guutuudha. Silaa ati akkami amma dhugumaan fuudha barbaaddetti kan ilmaan qabdu fuudhuuf deemtamu akkami silaa maal yaadu jirta? Ee, fuudhaan barbaada. Waan takka illee hin qabu, ani dubra waa hundaa naan jetteeti. Ani isii jaaladhee akkasitti jira wayiin addaanuu beekaan eeggate jiraatte fa'a. Ayii, arra rabbumatu sumaaf jecha na fideeyyuu, maal ishiin na waanti miti, sumaaf jecha rabbi na fide mana kana. Sumaa sila allayyaatti buutee allayyaa keessa kutuu deemtu si qaqqabe. Galatoomii, anillee hedduu si galatoomii. Hundaafuu mee ati silaa lafuma jirtaati? Ta'amoo nuti kanuma akka keessanii kana eeguutti tattaa'u jirra. Malee sila qaala fagoo heerumnee akkuma geeleetti yaatana dhallee biyyatti erganneeyyuu sila. Mee odeessi, mee eegasiifuu haasawa guddaa qabda kan ta'a. Asumaa si qabu kan. Kan garaa koo rabbiin annoo. Hayyamee, ati silaama dhugumaan fuudhuu feeta, jaalaluma dhugaa qabda moo akkam? Dhugaatiin si jaalala dhugaa ajaa'ibaa sana. Fuudhumaaf hin deemu. Egaa kaamee jarjarani atuu akkas ilaalutti ni jarjarta. Waan bultiidhaaf taatu iyyuu natti fakkaattu kaa'ee muddamta. Muddamuu miti. Egaa fuudha jechuun barbaada jarjaraaf kan hin qabu. Fuudhuma dhugaa saniif hin deemu jiran. Tole, meegaa erga fuudhuudhaaf muddamte agas mana mee maal qabda haa, bultiidhaaf maal waa lafa kaawwatte? Mana qabdaa, waa qabdaa, mee haasa'e haa. Mana ajaa'ibatti qaba. Mana kireeffadheeti. Mana bareedaa kanan qaba. Maallaqaas ajaa'ibatti hin qaba. Achi gubbaan biyyatti illee makiinaa fa'aa bitadhee jira. Ayii, nuti waan akkanaa, waan manaa fi waan makiinaa qaata bira dabarree jira. Sin warri dhiiraa dhiisiti, nutu warri dhalaan dalagannee lafaa qabna sanii. Mee dhuguma sa'ihaati. Nuti silaa mee amma waa'ee qabeenyaa fi waa'ee manaa nurraa dhiisiti, jaalalaaf hagam bakka qabda, mee waa'ee jaalalaa haasa'e. Kana jechuun kaa jireenya keessatti murteessan jaalala waan ta'eef waa'ee maallaqaa fi qabeenyaa sana jaalala booda dhufa. Silaa akkuma beekamu beektee jaalala namni hanqa bira hin finnetti jaalala tana yoo siin jaaladhe siin jees nama sitti jibee fakkaataame. Kanaafuu wal bira dhufneetuma. Mee kan ilaalla, akka haasoftutti taanan atiin kun naa taatee jirta akka. Akkasii mi? Een. Anilleen akkasuma naa taate. Dhugaa? Dura wayii jaalala sirriitti kan qalbii kiyya keessatti na seente. Wayitaan hulaa ol banee ol seenu san akkuma si argeenis jaaladha. Baranuu waan agaruu dide malee yogguma ati ol seentu onnee kana keessaa waa na dhaate, beektee? Dhugaa irra jira. Kanaafuu mee akkasii diigamee walitti bahinee jiran jechuudha. Een. Walitti baqaa jedhanii beektee biyyarraa. Akkasii. Kanaafuu walitti bahinee jiran naaf irra. Mee haa ta'u faashii. Walitti baqi jechuudha. Yaa.